torbalam mankana kesa gakuma betan social media kun mille to kon abachature okora facebook kesa teke ekana rankanke video le addadatunaf ergamature ba madarbe kanara wana nase ekana namota gurguddan shekonni gafasa nagalate patani namonni na ergun achike sa video to korade debisen agge bachature abba gingilchan anjerani debisadimmo qalle chaptamu lamu gafasa nanjeren again she amin ibro yero jal qabati fin agge fachutke yero ba yega malifi amanta ko mite wanta tevi sheekonni maal jedhu jedhee dhaqee dhaggeeffadhu al tokko tokko darbee darbee gaafa soomanni keessa garuu manzumaa raayyaa namwan dhaggeeffachaa ture amma shee amiin ibroo duraan baay'een dhaggeeffadhu unuman arga garuu atteenshiin itti kennee dhaggeeffadhee hin beeku amma garuu isa isaan namoonni waa'ee kee irraa haasa'an naan jedhee natti ergan kana banee dhaqxuman dhaggeeffadhu haasaa isaan haasa'anii natti miyaa'e maaliif quraana gaafa barsiisanii durigaa hadiisa kana gaafa dhaggeenyu afaan arabaatu waa ture amma garuu shee amiin ibroo afaan oromoo qulqulluu bareedduu kanaan fidaniitu nutti himu isa duwwaammoo miti babbareechanii immoo aadaa oromoo keessa fidanii qoosaa mammaaqsa keessa fidanii adiisa gaafa isaan dubbatanii wantichi utuu namni hin beekin keessa nama gala hiriyaa koo tokkotti ergeennaan hiriyaan koos wa'uma akkasiitu isa budata osoo wanta amma deemaa jiru kun salphaatti yeroo gabaabsuu gidduutti qabbanaa'u baate waanuma amantaa kana fudhadhunatti fakkaataa jedhe gurbaan shaamiin biroo maalaa sa'an jennee ammas boriis gaafa banne ibtaanis bantee gaafa dhaggeeffattu afaan oromooti waan sanaa isaan kun sii galaa siigaluurraan immoo bareedee mammaaqsaa wajjin waliin makanii nutti bu'u keessa keenya galutti ka'e jechuudha rabbiin nu gargaare wantichi dafee qabbanaa'e malee silaa shaadaa qabachuun keenya nuulu ture anaaf hiriyaan koo yeroo baay'ees paastoroonni warri cherchii keessaa sagalee waaqayyoo lallabanii sagalee waaqayyoo gaafa lallaban qoosaa wajjin mammaaqsaa wajjin waan oromoo wajjin wal qabsiisanii gaafa isaan fidanii utuu hin jaallatin keessa namaa gala quraanni isa akkuma kana taa'aa jira baay'ee namatti tola waan hundumaan aadaa wajjin tola eenyummaa keechi keessatti gaafa agartu afaan keechi keessatti gaafa agartu aadaa kee mammaaqsa kee gaafa agartu wantichi laphee nama furataa mudannoo kanatu nu mudate kanaaf yeroo hundumaa gaafa wanti tokko ka'u gaafa akka nama dhuunfaatti akka hawaasaatti akka amantiitti rakkoon tokko qormaati tokko namatti dhufu qormaata sana keessa waan hojjetu jira wanti kun ka'uunsaa namooti baay'een akka dhaqanii adiisa dhaggeeffatan godhe sheekonni maal jedhanii ustaazonni maal jedhanii olmaawaawin maal jedhan jedhee namni gurra qeensee dhaggeeffachuutti utuma ka'u wanta isaan haasa'an kana keessa adiisa dhaggeeffachuutti ka'e sababiidhuma kanan goradde anis ergiin dhaggeeffadhe bubbuleera amma kunoo sababii kanaan wal qabsiise sheekonni keenya maal jedhanii ustaazonni keenya maal jedhan jenneetu isaaniin utuma dhaggeeffannu adiisaan guutamnee jirra galatoomaa isiniin jechuudhaa fi qoosaa isaan qoosan keessaa obbo Amiin Ibroo namicha tokkotu utuma rafuu antuutti irra dabarteedhan antuutti gaafa seen irra dabartu namichichi iyya qaanquree gallakkiseedhan unuma iyyeedhan gurra qabate uuhere maal taateennaan antuutatu narra darbeennaan iyyeedhan sirra dabarteetti oomaa iyyiteennaan lakkii darbuusee duwwaa miti gaafa deebitu immoo akka narra dhumne deemteetti isa seen deemte duwwaa miti ana asiin jira jedhee itti machuu kooti gaafa deebitu immoo akka karaadhuma silaa irra akka seeniin deebitee fi iyye jedhanii kanafaa irraa barannee nuuf galatoomaa isiniin jechuudhaafi kanaaf rakkoo hundaa keessa qorama dhufu hundaa keessa waan hojjetamutu jira waaqayyoo waan hojjetu qaba wanta dalagamutu jira waan nama barsiisu jira waan nutti himamutu jira waan baay'ee dhageenye waan baay'ee hubanne horaa bulaa isiniin jechuudhaaf. Wantootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya 98ffaa lammaffaa irratti immoo wanti waliin ilaallu egaa muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed yeroo darbe dirree waraanaa deemanii turanii achitti piikshara daddaanu kaanee amma gara ofiisa isaaniitti deebi'anii jiru. Ofiisatti isa deebi'an immoo daaspooraa miliyoonii tokkoof waamicha godhanii jiru. Daaspooraa miliyoonii tokko amajji keessa gara biyyaatti galuu qabaa jedhan. Daaspooraa biyyatti galuudhaaf jedhu kanammoo hoteeloonni gurguddaan biyya keenya keessa jiran Itoophiyaa keessa jiran hedduun isaanii qoqophaa'aa jiru daaspooraa kanaa siree qopheessaa jiru dargaggooti baay'een immoo yaaddoo irratti kufnee naan jedhan hiriyaa koo tokko sanatti bilbilee adaraa rabbii gara miidiyaa keetti darbii ergaa kana naa dabarsii naan jedhe
yaaddoo guddaa irratti qubbee jirraa naan jedhe maaluma taata nin jedheen adaraa diyaasporaan gaafa dhufan jedheennaan warri haadha manaa qabdan haadha manaa keessan dhiistaniin dhufinaa warri qeenxeen immoo xiqqoosee turaa kottaa malee. Daasooraa miliyoonii tokkotu dhufaa jira jedhanii garri fileendoonni keenya huuruutti dhiibuu jalqabanii ammuma irraa rifeensa sirreeffachuu meekaappii diddibachuu jalqabanii jiru adaraa rabbii. Daasporaan biyya alaa jirtan warri maatii qabdan haadha manaa keessan dhiistaniin dhufina warri qeenxee taatan immoo al tokko wal guurtaniin dhufina xiqqoo turaa kottaa jedhu itti nu himi gudii ta'uu keenya naan jedhe riyaan koo. Kanaaf daasporaan biyya alaa jirtan dhageessaniitu gatii ijoollee durbaa irratti ol kaasuudhattu miliyoonii tokko yoo biyyatti galee yoo xiqqaate ijoollee durbaa 200 faatu eerumee dhufuu danda'a. Kanaaf dargaggoonni keenya biyya keessa jiran yaaddoo irratti kufanii jiru warra dhiiraa duwwaa otoo hin taane warri durbaas wal makaa kottaa warri durbaa biyya alaa jirtan jedhaniiru. Artistiin keenya Nasraan Gursum immoo yeroo darbe dhaamsa tokko muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyiiti viidiyoo wayii waraabdee turte. Viidiyoo kana muummicha ministeeraa biraan naaga'aa jettee viidiyoon kun karaa inbooksii waan nu qaqqabee jiruufi viidiyoo kana immoo Dr. Abiyyiidhaaf taphachiisuudhaaf akkasumas warri viidiyoo kana ilaaltanii Dr. Abiyyii biraan akka biraan naageessaniif kabajaa guddaan isin gaafattee jirti. Meegamaa artistii keenya Nasraa Gursum. Ante Itoophiyaa mangistu honki ya Itoophiyaa hisb indeet ba xayyaaraa wayi ba oroopilaati mataale. Okko Abiyyi ko bataam ko migarmi sawu na ko sawu Abiyyi bataam garramuna. Wallahi laazim hallam mangistachi alam laayi alu Abiyyi gammadu yesuun waree samtu yesuun asaab ayto hullum nagar ahun Abiyyi ko yetimma agar laayi baado wata duwwa zero wata Abiyyi ahun wallahi Itoophiyaa hisbi hiqir balulinji ihe laayi. ተረጋግጌ አወራለሁ። የኔ አማርኛን ከአላወቃችሁም በስ ስሙን በስ በኦሮምኛ ተመልሼ በኦሮምኛ አወራለሁ ማለት ነው። ነስራ ጉርሱም እዱ ገለቶሚክ ነው ዳምሰ ከሲ ደበርሲ ነ ይጅራ ገመዱስ ብራንሲ Wantoota dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya 98ffaa kanneen ammoo naatti nu wajjin hordofaa jirtan galataaf ulfina guddaa isiniif qabna. YouTube chaanaalii keenya yoo sabiskiraayibiin goone sabiskiraayibii gochuun akkasumas ergaan keenya yoo isiin tolte immoo hiriyoota keessanii raabsuun nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Gingilchaa keenya 98ffaa irratti kabaraa wanti waliin ilaallu waa'ee jaalle marroon. Torban darbee gara Wallagga dhiyaa keessatti haasaa xiqqoo tokko godhanii turanii haasaan isaanii kun ijoollee durbaa baay'ee tuttaare. Ijoollee durbaa kanaan dura piikchara jaalle marroo piroofaayilii godhattee deemaa turtetu amma piroofaayilii irraa gadi buusanii jiru. Maaltu dhalate jedhee wanta kana jala deemne gaafa ilaallu haasaa jaalle marroon gidaamii keessatti haasa'anii ijoollee durbaa biyya faranjii kana keessa jiran immoo dallansiisee jira. Haasaa jaalle marroon haasa'an kana kido. Safuu qabna. Handhuurri shamarran Oromoo hin mul'atu. Harmi shamarran Oromoo hin mul'atu. Malaasnee walitti himuu qabnaa jechuudha. Safichi iyyuu cabee diida jira waan ta'eef irraa dubbachuu nan qaanessu. Dubbannee qorichatti barbaadan. Abbaan amantii sin argu, jaarsi biyyaa sin argu, barsiisaa sin argu. Hundumtuu doomeera, duudeera, jaameera. Fayyaa deemna fakkaanna malee fayyaa duuneerraa jechuudha. Mirgaanuun jedhan. Mirgi dirqama akka qabu beeka. Safuu kee guddistee aadaa kee guddisteetu mirgi kan waliin deemu. Qullaa deemuun kan faranjiiti. Sana irraa dhaalte. Dhaqanii ji'a irra qubachuunis faranjiitu godhe. Sana immoo maan dhaali? Beekumsa dhaalle waan safuu cabsummoo dhaalle. Kanaaf wallaalaa reenuuti. Shamarran Oromoo annuurrisee mul'achuun qabu, harmisee mul'achuun qabu. Mirga haa ta'u iyyuu malee safuu qabna safuun sun tikfamuu qabaa jedhe jaalle marroon. Aadaan kun aadaa warra faranjiiti. Warra faranjii irraa kana yoo fuute xiyyaara hojjechuunis aadaa isaaniiti. Bilbila hojjechuunis aadaa isaaniiti. Waan akkas akkasii teekinooloojii adda addaa hojjechuu immoo maaliif irraan furanne? Maaliif waan qaanii duwwaa furataa jira ijoolleen durbaa biyya alaa kana keessa jiranii tokko tokko xiqqoo itti aaranii jiru gaa
jaalle marron gara fuula duraatti deebii kennuuf jedheedhuma nabdadha. Maaliif akka jedhan garuu isaantu beeka. Waan torban darbe keessa waa'ee uffannaa wajjin wal qabate haasa'ame sanaafitu deebii kennuudhaaf natti fakkaata. Jaalle marroo galatooma. Pirogiraamii keen qanqeeshoo hoja daawwachuu feetan sabiskiraayib nu godha, laayikiillee nu kenna, koomentiillee nu barreessa. Waan arguu feetanillee nutti hima, isaaniif hima, naga qabaadha. And we would appreciate. Thank you.